Suusaatti gaafatamtuun biiroo kominikeeshinii bulchiinsa naannoo Tigraay Addaliyaa Kaasaa dubbatanii jiru. Torban darbee kaasee namoota nagaa Maqalee keessaa irratti haleellaan xayyaaraa qiyyaafate gaggeeffamaa akka ture. Inni dilbata kaleessaa immoo itti fufiinsa saduraati jedhan Addaliyaan. Kan ammaan dura loltootaan barbadaa'eef saamamee ture warshaa huccuu almaadaa dhabamsiisuuf kan gaggeeffamedha jedhan. Gama kaaniin naannoo hospitaala Maayisabriitti haleellaan gaggeeffames namoota nagaa irratti kan qiyyaafate waliigalaan uummata Tigraay dhabamsiisuuf deemsi jiru itti fufuusaa ibsaa jedhan Addaliyaa Kaasaa. Lubbuu namaa fi qabeenyaa irratti miidhaa guddaan dhaqqabuusaa ibsanii miidhaa dhaqqabe sirriitti baruu fi sararri quunnamtii waan hin jirreef jecha hin beekamne jedhan. Gama kaaniin TPLF ibsa baaseen bakka adda addaatti injifannoo gonfachaa akka jiru ibseera jechuudhaan Mulugeetaas Bahaa Maqaleerraa gabaaseera. Koreen birkii alaa kan mana maree United States Itoophiyaa kan ilaaleen murtii dabarsee jira. Murtiin kunis hookarri biyyattii keessaa xumuraa akka godhatu akkasumas humnootiin Itoophiyaa hidhattoonni adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti battalumatti dhukaasa dhaabinsa akka ta'u gaafateera. Guutummaa gabaasa kana oduu boodatti deebina. Ajajaa Al-Shabaab duraanii Muktaar Ali akka mana keessaan baane dhorkamuun koo filannootti hirmaadhe akka waajiran qabanneefi jedhee jira. Maqaa Abu Mansuur jedhamuun kan beekamu namni kun ittaanaa hoogganaa Al-Shabaab kan ture yoo ta'u bara 2017 garee Al-Shabaab keessaa egaa akka hamaatti walitti bu'iinsi uumame booda dhiisee ba'e. Mootummaan Somaaliyaa ganee ba'uusaa kana jalqaba kan faarse yoo ta'u booda garuu filannoo pireezidaantummaa bara 2018 gaggeeffamutti akka hin hirmaannee fide. Magaalaa Moqdishoo keessa mana keessaa akka hin baane erga bara 2018 kaasee hidhamee kan jiru Abu Mansuur raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsetti mana keessatti hidhamuun koo siyaasarraa maddee jedheera. Akkaan filannoo irratti hin dorgomne ittisuuf filannoo biyyattii kibba dhiyaa keessatti ta'urraa na ittisuuf na hidhan jedhe. Farmaajoon marsaa lammataa filamuu hin fedhuu jedhe. Lammiiwwan Somaaliyaa iddoo hundaa jirtan Farmaajoof sagalee tokkollee akka hin laanne jechuun Abu Mansuur gaafatee jira. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantiin United States Joe Biden senataroota ijoo ta'an lama waliin dilbata kaleessaa walgahii dhuunfaa kan barbaachisaa ta'e gaggeessanii jiru. Kunis waa'ee baasii karoora seeftineetii fi qilleensa naannoo kan maallaqni hanqifamaa jiruu fi wiixata har'aa koongireesatti dhiyaatu irratti dubbachuuf ture. Hoogganaan deemokiraatota seenata keessaa Chuck Schumer fi deemokiraatichi senatara Virgiiniyaa dhiyaa Joe Manchin kan bajetii Biden dhiyeessan ka doolaara tiriliyoona 3.5 karoorsan hedduminaan akka gadi cabu gaafatan waliin ture. Ibsi pireesii White House biraa ba'e akka jedhutti sadeenuu karoora ijaarsaa ajandaa jedhu jalatti marii gaarii gaggeessanii jiru. Kunis lammiiwwan United States hojiitti akka deebi'an gochuu fi diinagdeen biyyattii namoota sadarkaa olaanaarra jiran qofaaf otoo hin taane uummata diinagdee sadarkaa giddu galeessarra jiran akka argatan gochuuf keessaa qaba. Marii sadeen isaanii gidduutti gaggeeffame jijjiirama argamsiisuuf akka itti fufu quba wal qabaachuuf waliigaluu isaanii marii kana gaggeessuufis miseensonni baay'een irratti hirmaachuu isaanii ibsamee jira. Afgaanistaan keessatti gargaarsi dhala namaa barbaachisu haalaan dabalaa deemuusaa kan ibsan dhaabbattoonni tokkummaa mootummootaa walakkaan uummata biyyattii miliyoona 22.8 baatii dhufu sadaasaa qabee hanqina wabii nyaataa kan isaan mudachuuf jiru ta'uu ibseera. Jaarmiyaan nyaataaf qonnaa kan tokkummaa mootummootaa akkasumas sagantaa nyaata addunyaa qorannoo walii wajjin gaggeessan akka ibsetti caama walitti bu'insaaf diinagdeen gada deemaa dhufuun walitti dabalamee jireenya isaanii miidhee akka nyaata dhaban taasise. Kanneen rakkinaaf saaxilamuuf jiran keessaa miliyoona 3.2 ijoollee umrii 5 gadi dhuma waggaa kanaa jechuun baatii 2 booda hanqina nyaataan gidiramuuf jiru jedhamee kan eegamu ta'uu qorannaan gaggeeffame hubachiisee jira. Baatiin qabbanaa fi cabbii seenaa yeroo jiru kanatti namoota gargaarsa eeggatan dhaqqabuu irratti immoo rakkoo uumuunsaa gabaafamaa jira. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Tole oduudhaa fi jaallannee galateeffachaa amma immoo gara oduu ispoortii gabaabaatti ceena.
Ispoortii har'aaf qabnu kunooti. Sanbata kaleessaa biyya Speen magaalaa Valeenshiyaa keessatti fiigicha walakkaa maaraatoonii taasifameen lammiin Itoophiyaa Lettesenbat Gidey sa'aatii 1 fi daqiiqaa 2 fi sekoondii 52 xumuruudhaan rikoordii haaraa galmeessitee mooteetti. Shamarree waggaa 23 kan taate Lettesenbat Gidey rikoordii kanaan dura lammii Keeniyaa Ruut Chipingeetichiin qabamee ture. Isa sa'aatii 1 fi daqiiqaa 4 fi sekoondii 2 daqiiqaa 1 oliin fooyyessite. Lettesenbat yeroo ammaa rikoordii fiigicha meetirii 5,000 daqiiqaa 14 fi sekoondii 6 oliin xumuruudhaan kan meetirii 10,000 immoo daqiiqaa 19 fi sekoondii 1 oliin barana Hingiloo irratti moo'uudhaan lammaniinuu rikoordii addunyaa qabattee jirti. Inni isheen yeroo jalqabaatiif fiigdee rikoordii haaraa itti galmeessuu dandeesse fiigichi maaraatoonii walakkaa rikoordii ishee isa sadaffaadha. Atileet Yaalem Zarfii Yohaalaw sa'aatii 1 fi daqiiqaa 3 fi sekoondii 51 xumuruudhaan fiigicha kanaan lammaffaa baate. Garee dubartootaatiin dorgomtoota 1 amma 10tti xumuran keessaa 5 isaanii lammiilee Itoophiyaati. Dorgommii Valeenshiyaa kanarratti dhiirotaan walitti aansanii kan mo'uu danda'an lammiilee Keeniyaati. Abeel Kipichumbaa daqiiqaa 58 fi sekoondii 7 xumureeti kan tokkoffaa ba'e. Dorgomtoota dhiiraa kanaan lammiin Itoophiyaa Muktaar Idris daqiiqaa 58 fi sekoondii 40 xumuree 6ffaa ba'eera. Dorgomtoota tokkoffaa amma 10ffaatti bahan keessaa 9 isaanii lammiilee Keeniyaati. Hirmaattonni fiigicha kanaa amma 7ffaatti bahan daqiiqaa 59 gadi galmeessuun isaanii fooyya'insa fiigicha maaraatoonii walakkaa kan agarsiisu akka ta'e gabaasameera. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan ammaa gadi irratti nu argachuu dandeessu. VOA Itoophiyaa channel yookaan NSS Itiyoosaat Virtual Channel 57 degrees East irratti. Lakkoofsa addaa ka sistemii Virtual Channel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itoophiyaa Eertiraaf Jibutiitiif 6,230 ka Somaaliyaatiif 6,231 ka Keeniyaatiif 6,232 hordoftoota VOA 24 yookaan VOA 24 6,233 akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC duwwaajaaf 6,229 kana malees marsariitii keenya VOA afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Feesbuukii, Tiwiitarii, Instaagiraamii fi Yuutuubii irratti nu argachuu dandeessu. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaalee keenyaatti darbina. Siyaasni biyya Sudaanii ji'oottanii fi torbawwan darbanitti danfaa ture guyyaa kaleessaa immoo gara bifa addaatti jijjiiramee jira. Akkuma kanaan gareen loltoota muummicha ministeeraa isa kanaan dura mootummaa siviilotaatii fi loltoota hoogganaa turan Abdallah Hamdookiin taayitaa irraa buusee aangoo qabateera. Jeeneraalli olaanaan biyyattii Abdul Fattah al-Burhaani labsii yeroo atattamaa baasuu isaaniitii fi mootummaa kanaan dura waggaa 2 darbee fi taayitaa irra ture diiguu isaanii dubbataniiru. Gabaasa kana irratti Tujubee Horaa waan qindeessite qabdi gara sitti dabarsa. Ajajaan waraanaa Sudaan gameessi Leetenaa Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan mana maree siviiliif waraanni walitti dhufuun hundeesseef kan waggoota 2 biyyattii hoogganaa ture diiguudhaan labsii yeroo hatattamaa labsan. Al-Burhaaniin erga humnoonni waraanaa muummicha ministeeraa Abdullah Hamdookiif aangawoonni mana maree walabaa kanneen biroon to'annaa jala oolanii booda tuuta oduuf ibsa kennan. Kan ibsa marsariitii irratti maxxansuutti fufe ministiriin odeeffannoo Sudaan Hamdook fonqolcha mootummaa waan didaniif jecha to'annaa jala oolan jedhe. Erga Hamdook wixata to'annaa jala oolanii booda hiriirri mormii Kaartuum keessatti gaggeeffamuu qabe. لا الردة مستحيلة أيا كان المسميات أيا كان المبررات الردة مستحيلة. هذا بيان أول خروج الشعب السوداني وشجرة جماهير الشجرة نساء ورجالا.
Televiziyoonni naannoo ka Sudaan akka gabaasetti muummichi ministeeraa Abdullah Hamdok mana akka hin baane ugguraman. Maddeen maatirraa hubachuun Reuters akka gabaasetti humnoonni waraanaa wixataa har'aa ganam mana muummicha ministeerichaa weeraran. Ministeeronni kaabinee afuriif miseensonni siivilii tokko kan mana maree Sudaan illee to'annaa jala ooluu televiziyoonni Al-Hadaat gabaasee jira. Hoogganoonni paartiif aangawoonni mootummaatti dabalaallee to'annaa jala oolanii jiran. Tajaajilli intarneetii kaartuun keessaa addaan cituun gaazexeessonniif qabsaa'onni mirga namaa kanneen gamasii gabaasaa jiran beeksisaniiru. Buufata xayyaaraa ka sadarkaa addunyaa Sudaan illee cufamee jira. Ministeeriin odeeffannoo fonqolcha mootummaa sana balaaleffachuudhaan kanneen hidhaman martinoo akka hiikaman gaafachuusaa Reuters gabaaseera. Hundurumaan keessaa humnoonni waraanaa waajjiraalee haadhoo televiziyoona mootummaaf raadiyoo weeraruudhaan hojjettoota illee to'annaa jala oolchuu gabaasi kun itti dabaluun hubachiiseera. Mormitoonnis waldaan ogeessotaa Sudaan ka waldaa daldaltootaa of keessaa qabu wixata har'aa daandilee kaartuumitti gabba'anii mootummaa ce'umsaaf deeggarsa qaban akka mul'isan waamicha godhaniifiin hiriira bahaniiru. Those in support of a military takeover will argue that this is a correcting, quote unquote, of the path of the revolution. But I think many who deebi'uun qabu, deebi'uun danda'u, mootummaan dullachi sababaa sakamiinuu deebi'uun danda'u kun ibsa uummati kenne ka jalqabaate. Dubartoonni fi dhiironni demokraasiif jireenya siiviilotaa irratti shira hojjetamu kamiinuu hin fudhannu jedhan. Hayyuu dinagdeef dippiloomatii ta'uun tokkummaa mootummootaaf hojjetaa akka turan Hamdok hagayya bara 2019 keessa muummicha ministeeraa mootummaa ce'umsaa ta'uun muudaman. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo gara Sudaanii gara biyyaatti deebina. Itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu magaalaa Naqamtee obbo Malkaamuu Faayisaa Dheengadda qaamolee hin beekamne jedhamaniin akka ajjeefaman waajjirri bulchiinsa magaalaa Naqamtee beeksiseera. Itti gaafatamaan waajjirichaa obbo Misgaanaa Waaggaarii akka jedhanitti ajjechaa kanaan wal qabatee namoonni shakkaman 10 to'annoo jala oolaniiru. Gabaasa kana Naakoor Malkaatu Amboorraa qindeesse. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waaggaarii akka jedhanitti itti gaafatamaa waajjira carraa hojii uumuu magaalaa Naqamtee obbo Malkaamuu Faayisaa Dheengadda jechuunis gaafa sanbata duraa waaree booda rasaasa dugda duubaan itti dhukaasameen kan ajjeefaman. Haala isaas akkasitti ibsu obbo Misgaanuun. Naannoo kamitti kun kan ta'e? Sirni awwaalcha obbo Malkaamuu kaleessa bakka maatii firootaaf namootni biroo jiranitti raawwatamuu dubbatanii ajjechaa isaanii wajjin wal qabatee shakkiidhaan namoonni 10 ta'an qabamanii qoratamaa jiru jedhan obbo Misgaanuun maalummaa namoota obbo Malkaamuu ajjeesuun shakkamanii ilaalchise illee qaamota hin beekamne jechuun waan ibsan qabu. Waa'ee miiltoo hojii isaanii duraaniif haala hojii isaanii ilaalchisee obbo Misgaanuu waan jedhan kunootti.
magaalaa Naqamtee keessatti obbo Misgaanuu waggoota lamaan sadan darban keessatti qaamolee hooggansa mootummaa akkasumas namoota garaagaraa irratti tarkaanfiin akkasii kun fudhatamaati kan inni ture kanaan dura. Waan kana rakkoo kana balleessuun maaliif hin danda'amne laata? Yookaan adeemsi seeraa isaa maalirra gahee jira laata? Tarii namoota kana hordofanii seeratti dhiyeessuun maaf hin danda'amne? Jijjiirama amma ganne kana fudhannee deemnee gara badhaadhinaatti ceenaa kan jedhu humni of danda'e akka mootummaadhaan kan gaggeeffamu jira. Humna kana immoo kan faarseessu kaabaas kibbas dasbaas iddoo kanatti ijaaramee jijjiirama kana gosaas gochuudhaaf inni socho'aa jiru jira. Humni kun karaa kuusaatiin yeroo baay'ee kan fayyadamu akka magaalaa keenyaatti garuu dhoksaadhaan dhokatee dagachiisee amma ajjeechaa nama jedhamu taasisee waggaa lamaan dura kan ture malee moggaase baay'ee dhaabbatee ture. Ta'uutii garuu namoota baay'ee sootamanii qorataman seerattis dhiyaatanii kan jiru waajjira poolisii gaadaa fudhachuu dandeessa. Amma nan jiru jechuu baate akka nageenyaatti garuu kun kan ture dhokatanii dagachiisanii tarkaanfii kan fudhachaa jiran humni jijjiirama kana faasisuu ta'uusaa garuu ta'uu gaariidha jechuudha. Waggoota darban afran keessatti qaamolee eenyummaan isaanii hin beekamu jedhamu kanaan hooggantootni hojii mootummaaf lammiilee nagaa hedduu ajjeefamaa turuu isaanii kan dubbatan obbo Misgaanuun adeemsi qorannoo isaas poolisii biratti argamaa jedhanii jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Mana maree bakka bu'oota mootummaa Yuunaayitid Isteetsitti koreen dhimma alaa waa'ee Itoophiyaa irratti buxinee furmaataa kan jedhu yaada tokko baaseera yookaan immoo dabarseera. Miseensi mana maree Kaareen Baas dhimmicha irratti ibsa kennaniiru. Tuujubeetu dhimma kana ilaale. Kamisa darbe koreen dhimmootii alaa mana maree bakka bu'oota uummataa Yuunaayitid Isteets kafooyyeffame seera HRES 445 jedhuun jeeqamaaf dhiittaa mirga namaa Itoophiyaa keessaa mara balaaleffachuu akkasumas walitti bu'iinsa gama kaabaa biyyattii keessaa gareen wal fincilan dubbiif wal barbaaduu akka dhaaban mirga namaa akka kabajan gargaarsa namoomaaf dhorkaa malee akka daandii saaqaniif himannaa gocha gara jabinaa qabatamaa ta'eef qaamni walabaa akka qoratu waliigaltee akka agarsiisan gaafatee jira. Murtiin ejjennoo sun erga darbee booda miseensa mana maree kataan Kaaren Baas ibsa armaan gadii baasanii jiran. Baatii Sadaasaa bara 2020 keessa haleellaa adda bilisummaa uummata Tigraay maadhee humna ittisaa biyyoolessaa Itoophiyaa irratti jalqabeen humni ittisaa deebii kenne. Walitti bu'iinsi kunis innaa gareeleen lamaan tooftaadhaan humnootii biraa waliin tokkummaa uummatanitti gara naannolee Afaariif Amaaraatti babal'ate. Jijjiiramni ta'ee waliigalteen lola dhaabinsaa yoo tolfame malee walitti bu'iinsi kun kutaalee biyyattii kabroottis ni babal'ata sodaa jedhuun qabaa jedhan Baas. Itti dabaluudhaanis murtiin ejjennoo sun adda bilisummaa uummata Tigraay ijoollee loltummaatti bobbaasuu dhaabuu qabaa, humnootii isaa naannoo Amaaraa keessaa baasuu qabaa, walta'iinsa abaa'oo shanee humna hidhatee socho'u kan waraana bilisummaa Oromoo waliin qabu dhaabuu qabaa jedha. Murtiin ejjennoo sun itti fufuudhaan hojjettoota gargaarsaaf gargaarsa namoomaaf battala kanneen walakkaa miliyoonaa ta'aniif haala beelli fakkaatu isaan mudateef akka dhaqqaban daandiin saaqamuu qabaa jedhee jira. Itti dabaluudhaanis raayyaan ittisa biyyoolessaa Itoophiyaa guyyaatti konkolaataa gargaarsaa 100 gara Tigraayitti erguu qaba. Humnootiin TPLF'n hoogganamanis konkolaataa gargaarsaa to'achuuf meeshaalee gargaarsaa saamuun qaban akkasumas konkolaattonni kun gargaarsa dabalaa fe'atanii deebi'anii akka seenaniif ba'an gochuuf daandiin akka saaqamu gaafata. Murtiin ejjennoo sun. Kaaren Baas itti fufuudhaan walitti bu'iinsa kanaaf furmaati waraanaa hin jiru jedheen amanaa. Kanaaf yoo mariin biyyoolessaan geggeeffamu ta'e biyyattiin addaan caccabaa jirti yaaddoo jedhuun qaba jedhan. Jeequmni Itoophiyaa keessaa kun yoo itti fufe ugurri bulchiinsa biyya kootii irra kaa'amuu mala Itoophiyaan hirmaannaa isheen AGOA keessatti qabdu murtaa'aa ta'uu danda'a sodaa jedhuun qaba jedhan. Walitti bu'iinsi kuniif rakkoon namoomaa sababaa kanaan mudate dandeettii Itoophiyaan akka utubaa ardittii taate itti fuftuuf akkasumas nagaaf nageenya naannoof gumaacha isheen gootu dadhabsiisa. Kanaaf haala kana jijjiiruu qabnaa jedhan jedha. Ibsi miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa Yuunaayitid Isteets Kaaren Baasiin ba'e kun.
Hayyee hordoftoota keenya amma immoo gara qophii keenya isa xumuraatti darbina waa'ee COVID-19. Itoophiyaa keessatti lakkoofsi namootaan COVID-19 du'aa jiranu sababni dabalaa deemaa jiruu fi waan namoonni of eeggannoo hin taasifne fi akka ta'e jiraattonni magaalaa Finfinnee sagalee raadiyoo Ameerikaatti himaniiru. Instituutiin fayyaa hawaasa Itoophiyaa gama isaatiin akka jedhutti hawaasichi of eeggannoo yoo gochuu dhabaate rakkina kanaan wareegama barbaachisaa hin taane gatii barbaachisaa hin taane kaffalaa jedha. Tsahaay Daamxoo gabaasa itti aanu qabdi. Jiraataa magaalaa Finfinnee kan ta'an obbo Tasfaayee Lammeessaa hammeenyummaa COVID-19 hubatee namni kamiyyuu of eeggannoo irratti itti gaafatamummaa fudhachuu qabaa jedhan. COVIDin xinnoo of eeggannoo irratti hanqinni jira. Namoonni baay'een hin godhatu maaskii. Namoonni kaan hin godhanne immoo jiru. Fakkeenyaaf waajjiraalee mootummaa namoonni hojjennu dirqama godhata. Fayyaa namaatiif waan ta'eef ajaja sin barbaadu ajaja poolisii ajaja wotaaddaran barbaadu kun nuti lubbuu keenya dhaba waan ta'eef of eeggannee maatii keenyatti nagaan jiraachuuf maaskii godhachuun filannoo isa duraatiin jedhan. Kanaaf namoonni harka isaas dhiqachuu qaba, saanitaayizeris godhachuu qaba. Namooti nu beeknu nu biraa dhumaa jiru waan ta'eef COVID irratti qoosaan barbaachisu qoosaa lubbuuti waan ta'eef abiddaan taphachuun barbaachisu hin jiran. Erga COVID-19 Itoophiyaatti mudateen as namoonni 6,000 ol ta'an lubbuun isaanii sababa vaayirasii kanaatiin darbuu odeeffannoon ministeera fayyaa Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Yeroo ammaa hawaasni hubannoo qaba. hubannoo dhabee miti kan jedhan ammoo aadde Beeteleem Tasfaayeeti. ኮቪድ ላይ አብዛኛው ሰው አይጠቀመውም ማለት ይቻላል። ኮቪድ irratti namoonni hedduun hin fayyadaman jechuun ni danda'ama. Keessumaa naannoo gabaatti namni fayyadamu hin jiru. Kun immoo dhibaa'ummaadha malee hanqina hubannooti jechuun hin danda'amu. Dr. Gaarummaa Daani'eel muuxannoo isaaniirraa ka'uudhaan hammeenyummaa koovidii akkasumas dagannaa hawaasa biratti mul'atu ibsanii jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf biyya keenya keessatti aga weerarri sun itti babal'ataa jiruu fi eeggannoon uummataa walsimaa hin jiru. Dhukkubichi baay'ee babal'ataa jira. Eeggannoon namaa garuu baay'ee gadi bu'aadha. Keessumaayyuu karaa maaskii godhachuu, fageenya ofii eeggachuu, fageenya qaamaa jechuudha. Isaan sanarratti dadhabinni guddaan mul'ataa jira. Inni sun akkaataa jireenya hawaasummaa keenyarraas ta'uu danda'a. Garuu of eeggannoon baay'ee gadi bu'aadha. Ofuma koorraati kaasee yeroon ilaalu keessumaa maaskii godhachuu irratti rakkoon fi hanqinni baay'een mul'ata biyya keenya keessatti. Anuma fakkeenyaaf iddoon ittiin goggodhanne jira. Yeroo sana garuu irraanfachuurraan kan ka'edha. Yeroo baay'ee kanan hin godhanne garuu gaafan itti yaadadhu garuu nan godhadha. Namooti baay'een garuu akka koronaan hin jirretti kan yaadanii, dhibeen sun akka hin jirretti kan yaadanii tun godhatanii deeman namoota baay'ee numa argina eega. An akkan yaadutti rakkoon mul'atu amma akka dhibaa'ummaattis nan ilaala. Kan biraa hubannoo irratti natti hin fakkaatu. Namooti hubannoo qabu akka dhibeen sun miidhaa geessisu namoonni baay'een beeku. Garuu dhibaa'ummaa natti fakkaata kan namni of eeggannoo godhaan jirreef. Instituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa akka beeksisetti hawaasni of eeguu fi akkasumas maatii isaa darbees lammii isaa COVID-19 irraa ittisuudhaa fi tooftaalee ittisa COVID-19 irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qabaa jechuun hubachiiseera. Dr. Mikiyaas Tafarraa Instituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaatti itti aanaa hoogganaa qindeessaa balaa tasaati. Tooftaalee ittisaa hundi keenya xiyyeeffannoo addaatti kennee hojiirra oolchuu qabna. Tokkoffaa qajeelfama 803 kan bara 2014 hojiirra oolchuu irratti qaamoleen kan itti gaafatamummaan itti kenname hooggansa sadarkaan jiru qaamoleen nageenyaa fi kutaaleen hawaasaa xiyyeeffannoo itti kennuu qabu. Erga vaayirasiin COVID-19 gosa deeltaa jedhamu Itoophiyaatti mul'ateen as tatamsa'inni vaayirasichaa haalaan dabalee namoonni vaayirasii kanaaf saaxilamanii gara dhaabbilee fayyaatti deemanis lakkoofsaanii dachaan dabaleeraa jechuudhaan Instituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa ibsee jira. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.
daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo galgala keessaa sa'a lamaa walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan ammaa gadi irratti nu argachuu dandeessu. VOA Itoophiyaa channel yookaan NSS Itiyoosaat virtual channel 57 degrees east irratti. Lakkoofsa addaa ka sistemii virtual channel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itoophiyaa Eertiraaf Jibuutiitiif 6230 ka Somaaliyaatiif 6231 ka Keeniyaatiif 6232 hordoftoota VOA 24 yookaan VOA 24f 6233 akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC duwwaajaaf 6229 kana malees marsariitii keenya VOA afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Feesbuukii, Tiwiitarii, Instaagiraamii fi Yuutuubii irratti nu argachuu dandeessu. Ergaan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya sagantaan har'aa fi isinii qopheessine kanuma irratti raawwata. Qophii boriitiin hamma wal arginutti bakka